الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mee ni jirtanii? Fayyaa qabdu? Akkam jirtan? Yaa Rabbi, nuu laaffisi, yaa Allah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aboo, ati kadura dhufte kun eenyu? Amiin jettaasa. Mee sagaleen si bira ni geessi mee? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sagalee yoo isin bira geesse, mee isin warri kun dubbadhaa. Mee sagaleen isin ni dhaqqabaa jirti? Milikkata wayii godhi mee. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtan? Nagayaa, fayyaa? Baga nagayaan jiraattan. Hayyee, ni jirtii mi sagaleen? Akkasi, nagaa abbaa baay'ee, fayyaa, alhamdulillah. Baga nagayaan jiraattan isiniin ja'a. Numa dhageeysan jee isinitti haasawa. Fayyaa de, abbaa kiyya. Akkam jirtan? Nagaa, fayyaa? Nagaya waan dhiisan gaa, Oromoon nagaya wal gaafatti. Kanuma rakkoon numa jirtu boo, biyyi nagaya nagaya jedhanii. Kanuma amma namni du'ee awwaaluuf faa jiran, biyyi nagaya, fayyaa qabdu, nagayaan jirtani? Ee, nagaya, alhamdulillah, fayyaa jirra jedhan. Tafaa'ulalleedha, aadaa hawaasa keenyallee namni afaan hin hammaatu. Afaan hin hammaatu, hawaasni keenya afaan hin hammaatu. Afaan gaarii haasawa. Nageenyillee yoo hin jiraanne nagaya ja'a, nagaya jaalataa, nagaya faarsaa. Waan irratillee ir'un jiru guutuu ja'a. Waan isin ajaa'ibsiisu, lafa garii akka gammoojjii dhume, waan dhume tokko dhumeen jedhan, maddee jedhan. Waan ajaa'ibaa, afaanillee afaan tafaa'ula hin qabne hin fedhu ture hawaasni kun. Waan afaanitti fokkatu. Gadin deemallee hin jedhan, hattaa gadin deemallee hin jedhan. Gaddeemuu tanallee hin quudhan, haasawa tolfatan, afaan eeggatan. Akkam jirtan? Nagayaa, fayyaadha? Baga nagaan jiraattan, yaa hawaasa keenya. Dubbannaan bubbee taane, cal'ifnaan buqqee taanee jedhe. Sa'a ibidda dhale jedhaniini. Sa'a ibidda dhale arraabuuf ibidda dhiisuuf ilmoodha. Ni rakkannellee dhiifama nu godhaa. Yaa ilmaan keenya. Wallaalaan burii nyaate jennaan habeeku afaanii guuree jedhan. Buriin muka hamaa tokko. Namni hin beekne burii nyaate jennaan habeeku afaanii guuree jedhan. Hawaasa keessa dogoggorri ni argama. Hawaasuma fedhe keessa dogoggorri ni argama. Maatii keessallee ni argama. Rakkoollee ni argamti. Rakkoo immoo nama waa beekutu wal'aana. Rakkoo rakkoon hin wal'aanan. Rakkoo rakkoon hin wal'aanan. Rakkoo karaa nagayaatiin wal'aanan. Gurrumaa waa nu dhagaya, ijaan waa nu arga. Akkatti callifnullee nu dhibe. Bakka adda addaati miidhaa zulmii agarra. Miidhaa agarra. Namootuma hawaasni keenya miidhame je'ee lolu. Miidiyaa kanarraa isinuma lolu. Ka sababaa sanii namallee walitti bu'ee lolu. Ka waan guyyuu asirraa waa haasa'u deebi'ee ufumaa ka wal miidhus agarra. Tanaaqudaat jedhaniini, dubbii wal diidu, dubbii lama ta wal faallessitu jedhaniini. Namtichuma kalee hawaasni keenya ni miidhamee je'ee rakkoo hawaasaa lolu deebi'ee ufumaa ka wal miidhus agarra. Yaa ijoollee teenya, yaa ilmaan kiyya, yaa ijoollee teenya. إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا. قل إنما أعظكم بواحدة. Mee ummata kanaan ji'i, yaa ergamaa kiyyaa, wahuma takkan isin gorsa ji'in. Wanni an isin gorsu أن تقوموا لله, rabbumaa jecha xiqqoo gad dhaabbattanii, nama lamallee taatanii, kophallee nam lamallee wal agartanii walitti hasaastanii, kophallee dhaabbattanii lubbuu teessanitti hasaastanii, tafakkura akka waa xiinxaltan isin ajaja jiin. Akka xiinxaltan, mee waa xiinxalaa, mee waa gallaala. Sa dhiiroo, maalitti jirra? Sa yaa dhiiroo, garam deemaa jirra? Mee tafakkura godhaa, gad xiinxalaa jedha Rabbiin keenya سبحانه وتعالى. Garam deemaa jirra? فأين تذهبون? Akka hawaasatti, akka ummatatti, akka oollatti, akka maatitti garam deemaa jirra? Garri deemaa jirru kuni garuma milkiiti dhiiroo? Maal taane? Budaan nu nyaate moo balaa maaltu nutti bu'e? Akkamitti dharaa fi dhugaa adda baasuu dadhabne? Akkamitti gizee takkallee haqaaf dhaabbatuu dadhabne? Maaliif guyyuu ijoolleen teenya wal miidhuun, guyyuu ijoolleen teenya wal hidhuun, wal tumuun, wal ajjeesuun maaliif daangaa argatuu dadhabe? Ijoollee teenya, maal taatan? Maaliif dubbii kanatti daangaa godhuu dadhabne? Rakkoo nama lamaa bal'ifnee rakkoo hawaasaa maaliif goona? Yoo rakkoolleen argamte, namni kun hundi nama tokko. Maaltu adda nu baasee gama gama wal lololchiisa? Rakkoon rakkoo walooti. Yoo furmaatatti goone maal qaba? Maaliif gama gama baanee wal finnaa? Yaa ijoolleetii, namni miira keessa jiru, namni yeroo kana amma miira aaraa keessa jiru, haasawni kiyya kunilleen akka isaan galle amana'an. Haa ta'u, cal'isuun narra hin jiru. Namni amma miira keessa jiru, miira hijaa keessa jiru, yoo miira harka kafalatu keessa namni jiru, haasawa kiyya kanallee akkamitti akka inni ilaalu Rabbuma tokkichaatu beeka. Haa ta'u, mee bayyanadhaa, yaa ilmaan kiyya, mee bayyanadhaa. Mee maaliif gama gama baatanii, ganda ganda baatanii maa wal loltan? Maaliif wal fixxan? Rakkoo yoo argamte, namoota rakkoon jidduutti argamte san jidduu maan finne? Maa bal'iftanii rakkoo gandaa yoo rakkoo naannawa adda addaa gootanii gama gama maaliif walitti duultan? Dubbiin kun akka waan hamaa ta'e numa beeytaniimi. Rabbiin keenya سبحانه وتعالى quraana keeysatti ولا تزر وازرة وزر أخرى ja. Lubbuun takka lubbuun ufiifuu yakkamtuu taate yakka nama biroon ba'attuu ja. Lubbuun takkaleenuu yakka lubbuu takkaan ba'attuu ja. Badii nama namni tokko balleeyse irraa namni tokko hin gaafatamu. Badii Muhammad balleeyse irraa, badii namni tokko kan Muhammad jedhaniin balleeyse yoo namni tokko ka Aliyyi jedhaniin balleeyse irraa Yuusuf hin gaafatamu, Abii Bakarilleen hin gaafatamu. Abbaa badii san balleeysatu badii san irraa gaafatama. Amma miidhaan nuti wal miidhaa jirru, nama lama fakkeenyaaf kan naannoo Su'uuditti wal lole yoo naannoo Yamanitti wal loleef jecha, namni tokko xarafa Su'uudii ka jiru yoo xarafa biyya takkaa ka jiru, ka humaa takka quban qabne, hujii isatti jiru miidhama, yoo namni tokko ka karaa deemu miidhama. Namtichi kun immoo rakkoo takka quban qabu. Yoo fagaatte namoota biroo, boolisa naannoo sanii, shurxaa ofirraa eeguu malee. Nama akka